كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتا كدشنيسا محرمات استهان بها كثير من الناس، وان حرام تنم يدل لفل عليه وان جور جرا. كتم لميسا وآية طمانينة دبنا اتدهادا. ولا شك أن أمر ترك الطمأنينة أن هذا أمر منكر يستحق صاحبه الزجر والوعيد. صلاة كيست طمأنينة ديسون، ركوع جرجرسون، سجود جرجرسون، صلاة مهندها فرسنيكا لكوع لفا غورتو قدون دبي فوقتو دا. Namni irratti lolamuu qaba, waan kanarraa deeffamuu qaba, walxixuun barbaachisaa tahaa bakka tanatti. عن ابي عبد الله الاشعري رضي الله عنه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم باصحابه ثم جلس في طائفه منهم، فدخل رجل فقام فصلى، فقام يصلي فجعل يركع وينقر في سجوده، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أترون هذا؟ من مات على هذا مات على غير ملة محمد صلى الله عليه وسلم، ينقر صلاته كما ينقر الغراب الدم. إنما مثل الذي يركع وينقر في سجوده كالجاع لا يأكل إلا التمرة والتمرتين، فماذا تغنيان عنه؟ رواه ابن خزيمة في صحيحه. دوب نبي كenya صلى الله عليه وسلم guyyaa tokko salaatani salaate. Hadiisa kana uno sahaabticha kanaatu odeeyse, Abi Abdillah al-Ashari odeeyse, Rabbi isarraa jaalatu. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam sahabaa isaatiin ni salaateya. Eegas ni taa'ee jeegam tokkotti galee, namtichi tokko isaanumaa tattaa'u jiru. Sahabaa fi nabii keenya tatta'anii gartee moggaa masidaa ta'an. Namtichi tokko alaa dhufee salaata isaa hafarsee, jarjarsee salaatee, akka harraaqessi waa lafaa guuru godhutti salaatee je. Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم: أترون هذا؟ Namticha kana gartuu mee ilaalaa jeen. من مات على هذا مات على غير ملة محمد صلى الله عليه وسلم. Namni haala kanarratti du'ee, akka gurbaan kun itti jiru kanarratti salaata isaa akkanumatti hafarsaa, akkanumatti gartee akka lukkuu waa lafaa guurtuu godhaadha jarjarsaa du'e, karaa Nabi Muhammadiin alatti du'ee beekadhaadha jeen. Salaata isaa akka harraa keessa waa lafaa guuruu godhee jedhu, harraa keessa gartee waa lafaa bubbutuu jechuudha. Duuba namni rukuwa godhuu ka sujuuda isaa bifa kanaan godhuu akka nama beelawaa timiruma takka nyaateeti je, takkaa'u timira lama qofa nyaate, akkasumatti hangasumatti dhiisee waa takka maal isaa gootii. Akkana salaannis gartee xarafa irraa butuun, guutuu dhabuun, seera isii akka jirutti guutuu kabajuu dhabuun rakkoodhaa jechuudha. وعن زيد بن وهب قال: رأى حذيفة رجلا لا يتم الركوع والسجود، قال: ما صليت، ولو مت مت على غير الفطرة التي فطر الله محمدا صلى الله عليه وسلم عليها. حذيفة، حديث بخاري تكوني، حذيفة نمتي تكوني أرجع كصلاة ركوع في سجود كم كون كيسابة ملي جرجرسويا. Maal jeen namticha saniin? ما صليت، atin salaanne jeen, salaatan jedhamu kee kun jeen, ati gonkumaa salaanne jedhamtaaya. Maaliif jennaan, seera jabaa tokko sun xumaaniinaadha ka isii keessatti barbaachisu, ruknii jabduu takka dhiistee jirtaa jeen. ولو مت مت على غير الفطرة، osoo akkatti duuteeti karaa maletti duutaa beekadhu jeen, kararraa baatee duutaa jeen. Karaa islaamummaa, fixraa Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم Rabbiin irratti gartee uume, irratti erge, diin kanaan alatti duutisitti dhufti, sirraayii tolfadhu, ibaadaa ta'e sirreessi jendu. وينبغي على من ترك الطمأنينة في الصلاة إذا علم بالحكم أن يعيد فرض الوقت الذي هو فيه ويتوب إلى الله عما مضى. ولا تلزمه إعادة الصلوات السابقة كما دل عليه حديث ارجع فصلي فإنك لم تصلي. صلاة yeroo san itti jiru san numa deebisa jechuudha eega beeke booda. Xumaaninaan tun rukniidha isii malee ibaadaan ni baddii eega beeke, salaata yeroo sanii san irra deebi'ee sirreessuun dirqama taha. Salaatawwan san dura dabran ammoo deebisuun isarratti hin barbaachisu. Tawbaa karaa Rabbii heddummeessee tawbachuudhaatu isarraa barbaadamaa jira. Waa'ee xumaaniinaadhaa jechuma kana lameeniin fin'aa jajjabaadhaa. Xumaaniinaa dhiisee jarjarsuun, jarjarsuu dhiisee xumaaniinaa godhuun arkaana salaataa 14irraayi xumaaniinaa gootaa jedhe namtichi walaloo kaa'u. Maal jedhe? San booda rukuwaa duudaan gadi jettee harka kee lameeniin jilba kee qabattee shaneessaan ol jechuu, sujuunni jaheessa humna torba irratti inni immoo dhageessa. Qubbeen miilaa jilbaa shanacha harkaati funyaaniif addasaa waliin qindeesseeti irraa ol jechuudha. Taa'uu mijjeeffata, xumaaniinaa godhuu dhiiftee jarjarfata. Gurbaan sahaabaadha Khallaad ibnu Raafii jedhanii masjida seenee salaata jarjarsee salaatee, Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam sababuma xumaaniinaa tanaa "Deebi'i salaati, ati hin salaanne" jee itti deddeebise jechuudha. Gurbaan sahaabaadhaa kan salaata bu'isee Khallaad ibnu Raafii maqaan isaa dhageessee masjida ol seenee salaata jarjarsee salaam Nabii keenya goree salaamtaan dubbise je'een. Nabiin salaamtaa irratti deebisee, "Salaati yaa gurbaa, salaata balleeyse, sirreeyse yaa gurbaa, salaata balleeyse." Erga yeroo hedduu akka deddeebisee uf bira teessisee salaata barsiisee, "إذا قمت إلى الصلاة" irraa kaasee "حتى تطمئن" irra deddeebisee, "حتى تطمئن" irra deddeebisee, hadiisa sahihaan dubbiin tun nu geeyse yaa. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.